Kee tanawwee taliila kee qabbana garaana raasa'anaa akka baaroo sheekana. Sagalee kee tanawwee taliila kee qabbana garaana raasa'anaa akka baaroo sheekana. Butteensi lixa butteensi butteensi lixa butteensi butteensi lixa butteensi. በእናትሽ ተይኝ። ይኸውልህ በእናትህ እዛ ጋር አንድ ትራፊክ ነበረ። በቃ በህይወቴ ተጫወተብኝ። ምን አይነት ትራፊክ እንደሆነ ተጫወተብኝ። ተይ በእናትሽ ብዙ ብሶት አለብኝ። ምን እንዳደረገኝ ታውቃለህ? የመጣው እያለ ትራፊክ መብራት ጥሳል እንዴ አለኝ። ኧረ እኔ አልጣስኩም ስል ወደፊት መጣስ አይቀርም በዛ አነዳደ አለኝ። እሺ ይሁን። ከዛ የቀኝ ፍሬቻ አብራ አለኝ፣ አበራው። የግራ አብራ አለኝ፣ አበራው። እስቲ ዝናብ ማነቃነቃውን አነቃንቅ አለኝ፣ አነቃነኩ። እሺ ቀበቶ አስራል፣ አስሬያለሁ። መንጃ ፈቃድ አሳድሻለሁ አልኩት። አየና እንደዛ አየና ወደዛም አየና 50 ብር አበድረኝ አለኝ። እንደ እኔ 50 ብር አላበድርም የለኝም ምናምን ስለው እሺ ባለትዳር ነህ? ያው ቺኳን ደግሞ ይዣለሁ እንደምታየው ቺኳ ደግሞ አለች። ባለትዳር ነው አለኝ። አዎ አግብቻለሁ አልኩት። ቀለበት የታለ አለ። ወይ ቀለበት ሻወር ስወስድ ረሳሁት ስል እንዴት ቀለበት ትረሳለህ? ቀለበት እንዴት ይረሳል? ቀለበት እንዴት ይረሳል? ምናምን ብሎ እንትን ብሎ ልጽፍብኝ ስል እሺ ምን አረገ ብለህ ልጽፍብኝ ነው አልኩት። ተናደድኩ በቃ። ምን አድርጌ ነው የምጽፍብኝ ስለው ቀለበት መንገድ ጥሰሃል አላለኝ። ቀለበት መንገድ በሌለበት መንገድ እንዴት ነው ቀለበት መንገድ የምጥሰው ስለው አይ ቀለበት መንገድ ከዛ እዚያ ያለው ታዲያ ምን bracelet ነው አላለኝም። Asuma qaqaallatteen biyya Booranaa buutii akaraa kan duruu lama singoone adabadhuu ciisii agaraa. Yagaraa yagaritti yoo argatte nyaattee dhabdurraftuure asaritti. Ijoolleen Oromiyaa wal irratti ilaaltee fidde gidda. Ijoolleen Oromiyaa wal irratti ilaaltee fidde gidda. Gurraan hin dhageenye moo ni qatii kiyyaaf na jalaa didda. Ana bar kana saaba cufe, ana bar suuqiitti si geesse, ana bar kan wiiggii si bite, ana bar, ana bar, ana bar, artisti biddiiqaadha bar, ana bar, ana bar, ana bar, amaarecha na bar, ana bar, ana bar, ana bar, artisti biddiiqaadha bar, qerqerree akka kee nagarree, amaarecha ofiin godhin qarree. Otuut mucaa baattuu nagarree gaafichallee na bukkeen dabarree ana bar, ana bar, ana bar, diidiriiriiriiriiriiri. Kun immoo muuziqaadha maal? Diiririiriiriiriiri. Jaalalli kee kan dhugaadhaati. No, no, never, no, no, never. Wal jibbinee gagalfacaana. Yeah, yes, yeah, yes. Amma dhumaatti wajjiniin taana. No, no, never, no, no, never. Galatooma. Shaggy shaggiitu shaggy shaggee shaggy shaggiitu shaggy shaggee shaggy shaggee። በጣም ቆንጆ ሴት ነሽ። እንዳንቺ አይነት ሴት ለትዳር ቢያገኝ በጣም ደስ ይለኛል። እውነት። ችግር የለም፣ ከተግባባን እንጋባለን። ነገር ግን አንድ መስፈርት መሙላት አለብህ። ምንድን ነው እሱ? ንገሪኝ። ከአሁኑኑ ለመሙላት ዝግጁ ነኝ። ስሜ በጣቱ ይባላለሁ። ስለዚህ ስሜን መጥራት መቻል አለብህ። ምን አልሽኝ? በጫቱ? ጫት ከኔ ምን ያደርጋል ደግሞ? በጫቱ ሳይሆን በጣቱ ነው። በጣቱ፣ በጣቱ፣ በጣቱ። አሁን ገብቶኛል። በቃቱ፣ በቃቱ፣ በቃቱ። ለአሁኑ አልቻልክበትም። ሂድና ሸምድደህ ና። ይቅርታ ረስቻለሁ። አንዴ ድገሚልኝ። በጣቱ፣ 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 በጣቱ። እሺ። Abbaan dhallee kee dhagaa dhagaa shallaalaa shantamee gooyaa 100 birraan bariite amma karaa jaalalaa. Abbaan dhallee kee dhagaa dhagaa shallaalaa shantamee gooyaa 100 birraan bariite amma karaa jaalalaa. Yaamicha cuubboo narratti qoquufi wowoo waama cuubboo narratti loluufi gudayyaamoo gudayyaa maaltu deebisaniiroo. Yoomuu nagarraa. Yoomuu nagarraa. Ragadi ragadi walaatu seeqis sirbi beesarriisa. ክቡር ዳኛ ለምን እንወሻሻለን? ያኔ እርሶ ራሱ በ12 እኮ ቢፈተኑ እንኳን የፍርድ ቤት የፑል ቤት ዳኛ ሆኑ ነበር። አሃ በጣም ጥሩ በጣም ጥሩ። እኔንም እየሰደብከኝ ነው ማለት ነው አይደል? እኔ አልተሳደብኩም። አይዘላብዱ ሰው ሰውዬ፣ እኔ ምንም አልተሳደብኩም። ኧረ እንገናኛለን፣ ችግር የለውም። አንተ ግን የስንተኛ ክፍል ተማሪ ነህ? Freshman ተማሪ ነኝ። እና 12ኛ ክፍሎች ለሚፈተኑት አንተ ምን አግብቶ ነው? ምን አባ ነው የምታሽቃብጠው? የእኔ ሲሆን ነው እንዴ ማሽቃበጥ የሚሆነው? ሌላው ቲክቶከሮች ታክሲ ክፈሉ ምናምን እያለ የሚያሽቃበጥ ስንት ሰው አለ እንዴ? ሀገሩ በሙሉ አሽቃባጭ አይደል እንዴ? It's whole አሽቃባጭ፣ it's whole አሽቃባጭ፣ ሁሉም አሽቃባጭ አይደል እንዴ? ይኸውልህ ያልበላውን ያከከና መንግስት ላይ አመጽ ለማስነሳት ወደዚህ ወደዚያ ያለ ሰው አንድ አይደለም። ይሄንን እወቅሽ። ይኸውልህ እኔ አሁንም ቢሆን የምናገረው ነገር አለ። የዘመኑ ተማሪ የ nursery ን ጥያቄ ራሱ በ12 እኮ ቢሰጡት የሚመልስ አይነት አይደለም፣ እንኳን የ12ኛ ክፍል። መንግስት እኮ ይሄንን የሚያደርግበት እኮ ምክንያት አለው። ሀገሪቱን ወደፊት የተሻለና ብቁ ህብረተሰብ እንዲረከባት ነው። እሱ እኮ ልክ እኮ ነው፣ እሱ ልክ ነው እኮ። ግን ዋናው ችግር ማለት ነው እዚህ ጋር መተባበራችንን እያጠፉብን ነው ያሉት። እንዴ በቃ መተባበር አለብን፣ ይሄ ግዴታ እኮ ነው። አሃ እስካሁን አልገባንም ነበር። በእናትህ አንተ ለካ ባህላችን እንዳይጠፋ ነው እንደዚህ የምትለፋው። መኮራረጅ መተባበር ነው እያልከን ነው ለካ። ኧረ እኔ አላልኩም። እርሶ ሰውዬ እባክዎት፣ ኧረ እባክዎት። እሺ አሁን ፍርድ ቤቱ ግራ ቀኙን አይቶ ብይን ሰጥቷል። ተከሳሽ ከ nursery ጀምሮ ትምህርታቸውን እንደ አዲስ እንዲከታተሉ ፍርድ ቤቱ ወስኖባቸዋል። ምንም ስለማይገባቸው ደግሞ ይግባኝ መጠየቅ አይችሉም። ስለዚህ መዝገቡ ተዘግቷል። ወደ መዝገብ ቤት ይመለስ። ሞኝ ነገር ኖት እንዴ? በቃ በእርሶ ቤት በቃ ብይን ሰጡ ምናምን አይደል? እኔ እስከ 4 ተምሬ ምን ፖለቲከኛ አልሆንም እንዴ? ምን አይነት ሰው ነው? Seenaan dhagee baay'ee jaalladhe inni isinitti himaa, baay'ee irraa baranna na dhaggeeffadha. Dubartii tokkotu jirti, wayyaa miiccattee hafatti torbeeta jalqabaa irratti. Torbeeta jalqabaa irratti gaafa isheen wayyaa ishee miiccitee haftu ollaan ishee tokko karaa foddaa ilaalan. Gaafa inni ilaalu wayyaan isheen hafte hundi isaayyuu xuriidha. Wayyaa kana miiccitee haftee jennamoo maal jenna jedhee bira darbe. Torbee lammaffaattis gaafa isheen wayyaa miiccitee haftu karaa foddaa dhaqee ilaalan. Karaa foddaa gaafa inni ilaalu wayyaan isheen miiccitee haftee ammas xuriidha. Maal nutu miiccuu sana dhiistee wayyii maaltu ishee rakkisee wayyaa xurii hafuutti jedhee gaafa inni haasa'u ilmi isaa dhaga'an. Jennaan torbee sadaffaattis gaafa ishee wayyaa miiccitee haftu namtichi karaa foddaa ilaalu dhaqe. Gaafa inni karaa foddaa ilaalu dhaqu wayyaan ishee miiccitee hafte hundi isaa qulqulluudha. Oo wayyaa miiccaa barte jechuudha, akkamitti har'a darbee fi wayyaa qulqulluu haftee jedhee gaafa inni haasa'u ilmi isaa akkas jedhaan, abbaa koo anatu ganamaan ka'ee foddaa ittiin ilaaltu sana qulqulleesse, foddaa keessa xurii ture malee kanaan dura dubartiin suni wayyaan ishee miiccite haftu hundisaayyuu qulqulluu ture jedheen jedhama. Kanaafiyyuu ilaalcha nuti namaaf qabnu akka nama gadi buusnee ilaallu nu godhata. Kanaaf of haa ilaallu jechuu barbaadeen, galatoomaa. ልቤን አስጨንቆ አደገኛው ፍቅር ስምክን ሳላነሳው ስውል ይለኛል ቅር። ልቤን አስጨንቆ አደገኛው ፍቅር ስምክን ሳላነሳው ስውል ይለኛል ቅር። Yaaluudha yaaleena yaaluudha yaaleena yaaluudha Yooshiin diddee nyaara guurtee kan biraa qayyaruudha kan biraa qayyaruudha. Ayyaleen ayyaluudha ayyaleen ayyaluudha ayyaleen ayyaluudha. Yoo diddee nyaara guurtee kan biraa geeddaruudha kan biraa. አንተ ቀየሩ ወየ ቀየሩ ወየ ቀየሩ። Aannan itittuudha maaltu dhuga lama raasa jaalalti kee boojiftuudha laphee laphee kona haasa. ልጅ ወድጄ ያየሁት ፈተና እንዴት ገባች እሺ እንድትለኝ ስል በሚያምረው ቋንቋዬ ያላረኩት የለም ማሄ ታቢታ ማስዬ ታቢታ ማስዬ ታቢታ ማስዬ Legaba, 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 ዩኒቨርሲቲ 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 ዩኒቨርሲቲ። Dur Finfinnee dhaqanii tufaa munaan dhaabanii, tufaa munaa eenyudha? Yaa umman qabaane gisee hin qabne mirqaane. Gisee hin qabne mirqaane silaa dhuftee sirriitti siim. Amma hin beektu. Amma takka hin beeku hoggaan qabne malee. Jalal filadhu simbaanaa jaboon jabaadhaa boorana harkool qabadhu wal faanaa gadaa kennatu nageenya jaalal sifa. Meetikoo galtaa'imee ija keessa si ilaala akka ajaa'ibaa. Meetikoo galtaa'imee ija keessa si ilaala akka. Yagantuu dhiis maal fokkorrii biyya baasaatiif du'a kolka. Ololtuu dhiis maal fokkorrii akaakii galee jira kolka. Yaa afuuftuu maal fokkorrii karchallee amboo jira kolka. Abdii murattee kaatee jarrii gidduu seeni baasi gargar. Dammaqiinsaan eegidiina alagaan kolfa nama ciina. Meeqa nyaatamee mana hidhaatti kan ba'ee hafe hanga har'aatti. Oromoo buqqisuu biyya isaarra injilbeeffannoo manu ga'eera. Yaa afuuftuu maal fokkorrii. Ayyaleena ayyaluudha ayyaleena ayyaluudha ayyaleena ayyaluudha. Yoo diddee nyaara guurtee kan biraa qayyaruudha kan biraa qayyaruudha. Zimti gikke zimti gikke zimti. Taasistuuf guyyaa natti halkanii danda'uuf qophiidhaanii. Bare qalbii waan si feete sin baasu deebi isin baasu biyyaan beekna deemsaaf kaate sin baasu deebi isin baasu maal argachuu baaf namiita sin baasu lakki isin baasu mafmana. እኔማ ኮርጄ ማንበብን ትቻለሁ። ማንበብ ዝቅ ማለት መሆኑን አውቃለሁ። ሲኮርጁ ኮርጅ ልብሽ ብዙ አይፍራ። አይፈልግም ዋጋን እድሜ ለኩረጃ። እንግዲህ በርትተሽ ኮርጂ፣ ላይንሽ ካሮቱንም ብይበት። እርግጥ ነው ተወዷል ካሮትም፣ ግድ የለም ጠይቄ ጉሊት። Muka oomiyaa sololoo sololoo qilleensi raase badi kottu yaa jigaa koo rakkataa bineensi nyaate. ባዝን ብደሰት ታውቂልኛለሽ፣ ከማንም በላይ ትረጂኛለሽ። አንቺው ያለሽ ሌላ ይገኛል ብዬ ብፈልግ ሰው ምን ይለኛል? ሌላ ብፈልግ ሰው ምን ይለኛል? አንድ ልጅ ወልጄ ያየሁት ፈተና እንዴት ገባች ሽንግት ስል በሚያምረው ቋንቋዬ ያላረኩት የለም ማሄ ታቢታ ማስቴ ታቢታ ማስቴ ታቢታ ማስቴ Ligaba, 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 አፍንጫዋ አበባ ተሳካላት እርሷን ለማሽላ የሚፈካላት ከንፈሯን ለኮሽብ የሚጓጓላት አንገቷን ለመቃ የተቀላላት። Shaggariyaan gaafa fiichee gaafa fiichee odoon ba'uundi qabaatte ati maal yaa mululattee yaa mululaate morma kee shittoodha miiccee diddee gaanda gaanda laattaa yaa mululaate odoon gaaraa feesi jiilchee. No. Bara baasu si wallaala yaa badhaasu. ክቡራትና ክቡራን ተሳፋሪዎቻችን አንደኛው ሞተር ፈንድቷል። እንግዲህ ሶስት ሞተር ስላለ በሁለቱ እንደርሳለን አለ ካፕቴኑ ማለት ነው። ኧረ ነገር እንዲያር ነው። አሁንም ትንሽ እንደሄደ ማለት ነው ዷ አለ። ክቡራትና ክቡራን ሁለት ሞተር ነበር፣ አንዱ ፈንድቷል። በአንዱ እንገባለን አታስበዋል። ኧረ የሰውዬ ሶስቱንም ሞተር አፈንድቶ መንገድ እንዳያሳድረናል። ስራዬን ሰርቼ ጋደም የምልበት አውጥቼ ብገዛ አልጋና ትራስ እያለበለበኝ አላስተኛኝ አለ የሚስቴ ምላስ፣ የሚስቴ ምላስ፣ የሚስቴ ምላስ። ስማ፣ ምድር ላይ ያለ አንድ ሰው እንዳታምን። የሰማሁትን ጉድ አልሰማችሁ። የቴክኖ ባለቤት ራሱ አይፎን ነው የሚይዘው አላለም? Osoon barbaannu maaliif wallanna jaalatti aannanii wajjin uulannaa ቦሎ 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 tattee bojaa kombatte biyyoon galaba biyyoon galaba walirraa qarala. Maaloo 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 geessee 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 lattuu seenaan duukan batte. Akka feete ataatu.